Geerar nagooti qalbiin xiyyaa itti yaadeen. Geerar nagooti qalbiin xiyyaa itti yaadeen. Dhiifama naaf godhaa osoo ittiin seenne jedhee lammii kiyyaa kana laafkan keessa. Bifa geerrarsaatii yaada siif dhiyeessa. Oromoo lammii koo kana laafkan keessa. Oromoo lammii koo kana laafkan keessa. Qaatuma callifnaa qaatuma callisnaa callisuun jabaate. Jaallammaa magarsaa ka Oromoon abdatee maaf lammi jabaate. Yookaan si waliin jira yookaan si waliin hin jiru maaliif dubbachuu dhabe. Qaatuma si eegaa jaallammaa magarsaa waaqoo Oromoo maaf si dhabe. Waan guddaa sitti aarree lafeen keenna cabe. Waan guddaa sitti aarree lafeen keenna cabe. Oromoo abdatee hayyuun biyya galee jaallammaa magarsaa diqqoo wayyeeffate. Jaallammaa magarsaa diqqoo wayyeeffate hayyuun biyya alaa gara biyyaa gale. Jaallammaa magarsaa maaliif si dhabe lammiin dubbadhutee sagale. Oromoo miliyoona 50 qabadhe. Maaliif walladhaa. Oromoo saba guddaa miliyoona 50 qabadhe wanta sodaadhuun qabu jedhee onnee nutti horee amma dalga goree. Mee irraa dubbadhaa jaallammaa magarsaa. Ibiddan itti buuftee maaf dagalee dabdee ol ka'ii dubbadhu. Goonni biyyaaf dhaabbate. Goonni biyya jidde kaasee jawween hidhaa jira. Itti dabalamee baqqeen leenci garbaa. Walii mana hidhaa jira Hamzaan dhuma Booranaa gootichi Oromoo. Hayyuu meeqa hidhaa dararamaa jira. Mee dubbadhu lammii waliin jira. Yookaan singaneeraa yookaan si waliin jira. Oromoon si abdatee diqqoo waa gammade. Hangoo siif kennamtee fuutee diinaaf laatte. Osoo hayyuu mormuu dhaadatee bookkise. Lammaa magarsaatiif Abiyyi Ahmadii tokkoo miti jedhee osoo hayyuun dubbatu. Anaa fi Abiyyiin du'a malee wanti gargar nu baasu hin jiru jettee abdattee namticha naftanyaa. Kana osoo beenne sagalee kee dhagahuu baay'ee masi'enne. Dubbima haa fakkaattu fakkeessee dubbadhee baafachuu barbaada boba garaa keessa. Hin dhageenye lammii du'a caaluu hundeessa. Abiyyitu nyaatee onnee koo madeessa. Yoomuu hin fayyinuu madaa qabna keessa. Garaan koo gubatee akkamiin laalataa lammii koo Oromoon. Goota hidhaa jiru leenca du'ee jiru. Biyya diigamaartu goota meeqa akka mana hidhaa jiru. Maaliif cadhifte lammaa. Hayyuun biyyaa bahee kan akka dinquu dayyaasa. Abiyyi wanti dhufeef Oromoo gargar facaasa. Sanyii mililikii nu fixe rasaasaan. Haati irraa duutee ilmoon itti nafne. Nu bara Abiyyi wanta meeqaan cabne. Geerrarsa fakkaatee wanti siif dubbadhu. Lammii koo Oromoo sirrinaa hubadhu. Keessi koo gubatee madaa hin fayyine. Hacee goota sabaa waggaa tokko wayii dhugaasaan argine. Lammii koo falmadhu kana laafkan keessa. Garaan keenna gubatee ibidda bobeessaa dhugaan isaan baanee Hacaaluu Hundeessaa goota galma barkume ka Oromoo gammachuu isaa
yeroo inni kolfee taphatee geerraree dhaadatee bookisuu galmi barkumee muluun dheechisu goota Oromoodhaa sanyii Bakar Waaree leenca Oromoodhaa sanyii Taaddee Birruu gooticha Salaalee goota Oromoodhaa sanyii Nadhii Gammadaa goota Ija Barbadaa hacee hundee dhabuun garaan kan koobadaa garaan kan koobadaa gootarraa dhalatee sanyii Waaqoo guutuu madaa qabdii ilmaan Oromoo guutuun hacee leenca sabaa garaan koo gubate yoomuu hin laalata du'a kan kee eenyuma jaalata ergaa biyyi dhufee nama meeqan dhufe rasaasaan danfifamee mormirraa muramee gabbahee qalamee rasaasaan waddame haati osoo namne ilmoon osoo namne maatii mana tokkoo nama meeqa dhabne mana hidhaatii baasaa kan rasaasni nyaatu mana hidhaatii baasaa kan rasaasni nyaatu anaan yaa qomoo koo anaan yaa lammii koo biyyeen na haa nyaattu biyyeen na haa nyaattu geerraree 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 akkamii callisaa tuqaa garaa keessaa garaan koo na boochisa garaan koo ol ka'ee imimmaan lola'a anaan yaa goota koo kunurraa dabaree kuu mana dhaataa hayyuu biyya bulchuu mana hidhaa taa'u gadheen biyya diiguuf asiifachi yaa'u takkallee fudhannuu sirna nafxanyoota nafxanyaan nuuf diinaa kaleellee har'allee nuti hin fudhannuu sirna nafxanyootaa dinnee